Please namni yuutubara taate kamuu jechuudhaaf footoo asirratti argitu kanaan loogoo yuutubara keetii tolfachuudhaaf karaa salphaadhaan viidiyoo kana hanga dhumaa daawwadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Dhaggeeffattootaa fi kabajamtoota Oro App akkamiin naga gamdanii fayyaa keessanii jirtu isiniin jecha har'aan tana warroonni YouTube chaanala fayyadamtan jechuudha. Warroonni YouTube chaanala YouTubera taatanii loogoo ajaa'ibaa barbaadan loogoo ajaa'ibaa akkamitti akka tolfattanii fi aappii wayiillee akkamitti akka buufattanii aappii saniin tolfattan qabadhee isiniif dhiyaadhee jira jechuudha. Kanaafiyyuu turtii gaarii na duuka godhaa isin jedha. Har'a barnoonni kan ajaa'ibaatii kan das nama jedhu warroonni YouTube fayyadamtan jechuudha. Baay'een keessan akkamitti akka loogoo tolfachuu dandeessan fakkeenyaaf loogoo kanarraa jechuudha. Loogoo kana kan harka kiyyaan tolche jechuudha. Loogoo YouTube keessanii akkamitti akka dalagachuu dandeessan asumaanii warroonni YouTube channel ko Oro Appiidhaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii naaf tahaa akkasuma laayikiin na jajjabeessaa isiniin jecha. Subscribe godhattanii mallattoo isin dura dhuftu notification tana all godhattanii akka viidiyoon kiyya qaxxitaa isin bira gahu gochuudhaaf akkasuma viidiyoo kiyya jechuudha hunda isaa ilaaluudhaaf viidiyoos ka jedhu kanarra kilik gootanii viidiyoo kiyya hunda ilaaluu dandeessan jechuudha. Kanaafuu barnoonni keenya kan har'aa loogoo tolfachuudha isiniin jedhee jira. Aappichis isa kana jechuudha. Intro maker ka jedhu kana amma wanni irraallee ni jira. Play Store keessan keessa galfattanii jechuudha. Intro maker jettanii yoo barreessitanii search gootan jechuudha. Isinii baa as keessaa inni isa kana kinoo intro maker outer ka jedhu kana isa kana irratti akkana kilik gootanii kunoo maqaan isaa guutuun isa kana jechuudha. Link isaallee isinii kaahaa description box kiyya jala ilaaluu dandeessan jechuudha warroonni barbaadanii. Egas eega akkanatti inni isinii baanee karaa linkiitiin illee akkanumatti isinii dhufa jechuudha. Wayitiin download ta'ee jedhee open eega gootanii haala kanaan isinii dhufa jechuudha. Okay. Obsaan eeggadhaadha. Kunoo akkuma argitan waa hedduu qaba jechuudha. Aappiin kun hedduu bareedaadha warroonni YouTube fayyadamtan jechuudha. Kunoo akkuma argitan isa kanniif fakkaata jechuudha. Akkasuma hedduu qaba jechuudha. Subscribes ni qaba, like illee akkamitti akka tolfachuu dandeetta waa hunda isaa qaba jechuudha. Kana hunda akkamitti gabbuufachuu dandeenya akkamitti irratti maqaa keessanii qayyarattanii amma barreeffamni kun waan biraatiin jira. Barreeffama kanneen maqaa keessanii jijjiirattanii jechuudha. Loogoo YouTube keessanii footoo irra kaa'attanii akka barbaaddanitti tolfachuudhaaf jechuudha. Baay'ee amma fakkeenyaaf kun subscribeidha maqaa YouTube channel maqaa Facebook keessanii Instagram keessanii waa hunda keessanii jechuudha kaa'attanii fayyadamuudhaaf hedduu kan isin fayyadu jechuudha. Aappiin kun baay'ee ammallee professionaalaa waan takka rakkoo takka hin qabu jechuudha. Kanaafuu amma akkamitti tolfachuu dandeenya warroonni jettanii fi mee fakkeenyaaf tokkocha as keessaa tolchee isin agarsiisu jechuudha. Okay. Kan ta'e as keessaa dalagees mee kana tolchee isin agarsiisa jechuudha. Akkanatti irra kilik gootaniif ni barbaada. Kun amma akkanatti dalagaani kana maqaa keessanitti jijjiiruu jecha. Egaa akkana isin fidee booda kilik irra gootanii edit ka jettu tana akkana download please waa jedhee akkana download ta'a jechuudha. Waa xiqqoo keessatti download ta'a. Eegasii booda akkamitti maqaa kanneen qayyaruu dandeenya akkanatti hin dalagu jira. Eegasii amma yeroo asirra dhuftanii kilik gootanii eega akkana kilik irra gootanii booda text isii jettu tana irra kilik gootanii kun as biratti isinii dhufa jechuudha. As biratti kilik gootanii eega kanatti tekstiin kun isinii bahee maqaa YouTube keessanitti barreessitan jechuudha. Fakkeenyaaf amma Oro Appiidha. Oro App. Okay, eega kanatti isinii fidee dan gootanii duubatti irraa deebitan jechuudha. Eega kanatti irraa deebitanii amma bootaa kanatti maal isin gaafata diqqeessuu jechuudha. Kinoo kanaan akkana diqqeessitanii okay kana diqqeessitan kinoo hin agartanii
akkana diqqeessitanii eegasii wal qixxeeffachuudhaaf jechuudha. Akkana kinoo yoo garanatti taate yoo garannis naqate garanatti kun asuma bira jira jechuudha. Waa hedduu qaba. Akkasuma ammas kalarii jijjiiruudhaaf kinoo kalariileen kana fakkaata. Akkasuma wanni isaaf foon saayizii isaa jijjiiruudhaaf akka bareeduuf jechuudha kinoo. Kunis bareedaadha. Akkasuma ammas qubeelee isaa gurguddisuudhaaf jechuudha kinoo kanneen qaba. Hedduu takka bareedaadha jechuudha. Eegasii amma akkam gootanii ammallee duubumatti irraa deebitan jechuudha. Kan biraa barreessuuf barreeffama biraa barreessuuf jechuudha. Akkanatti achi immoo barreeffamni biraa kan jala dhufu kana isa kana jechuudha. Amma diqqaa adii jalaa kan akkamitti akka jijjiiruu hin deemu suma bira jira kunoo innis akkuma reefisanii kilik irra gootanii isasii hin hiixan kanarraa hiixanii jechuudha. Ta'a jechuun haala isinii tolutti akkuma amma isin agarsiise kanaaf foon saayizii asiin qayyartanii kalarii asiin qayyartanii kinoo ammas qubee gurguddisuu akkasuma waan adda addaa asiin qayyartan jechuudha. Akkuma argaa jirtan duubatti irraa deebitan ammalleedha. Hin dalaysiistan amma akkuma dalaysiistan maqaa Oro aappii jedhuun isinii banamee jira jechuudha. Kiyya kanneen chaanaala kiyya waan ta'eef loogoo kana jechuudha. Loogoo kana akkamitti akka qayyaruu dandeettan karaa suuraa keessaniititti jechuudha. Tekstii waan hin qabneef jecha tekstii hin qabu karaa wanniititti jijjiiruu bichaadha. Footoo jechuudha fakkeenyaaf karaa footootti jijjiiruuf jechuudha. Cheenjisii jettu tanarra kilik gootan jechuudha. Footoo keessanitti jijjiirachuudhaaf fakkeenyaaf yoo tolfattanii keessa kan qabaattan taate mee fakkeenyaaf loogoon kiyya isa kana jechuudha. Loogoo kiyya kana jijjiiruudhaaf loogoon kiyya isa kana loogoo kiyya kana jijjiiruudhaaf irra kilik gootaa. Eegasii booda raayitii bootaan jiru kanatti irra gootaa. Haala kanaan irra siiftaa jechuudha. Ati nama qixxee kanatti gad deebisuuf amma ol ka'ee jiraami gad deebisuuf jechuudha. Akkana gootaa gabbuusta jechuudha qixxee isaa keessatti. Akkana irra gabbuusta. Yoo xiqqoo guddisuu barbaaddes saayizii isaa akkana gootaa ol qixxeessuudhaaf haala kanaan jechuudha. Eegasii ammas duubatti irraa deebita. Yoo dheeressuullee barbaadde jechuudha hanga dhumaa fakkeenyaaf kan akkanatti as dheeressuudhaaf jechuudha. Kanuma qabdee akkanatti as fiddaa. Kana fakkaataa. Eega akkanatti fixattee booda immoo eega akkanatti bareechifattee fixattee kunoo dalaysiiseetiin isin agarsiisa. Kunoo maqaa kiyyaan dhufaa jalatti ammoo subscribe like godhuu hin dagatinaa jedha. Akkasuma kunoo fotoon illee irra dhufee jira jechuudha. Isin garuu bareechifattanii tolchifattanii amma isin mul'isaa jira. Eegasii booda eega akkanatti tolfattanii akkamitti seef godhuu dandeettanii kunoo seef kan jedhu asirruma jira. Daqiiqaa takka keessatti seef isiniif ta'a jechuudha. Kafeetan irratti nama fakkeenyaaf kun jechuun faastummaa isaatii akkamitti akka dafee daawloot godhuu jechuudha. Isin kafeetan irra kilik gootanii kunoo ekspoortiin jedha dafee akka daawloot ta'uuf daawloot ta'u jira. Obsaan eeggadhaadha. Daawloot ta'ee jira. Ammas keessaa baatanii jechuudha. Yoo gaalaarii keessan keessa kadhaitan taate haala kanaan yoo gaalaarii keessan irra gadhoitan kunoo dhufee jira jechuudha. Viidiyochi kunoo viidiyoon an achitti tolchee ekspoortii ta'ee jira. Asii gabbu'ee jira. Maqamaan barreessanii akkasuma haalaan tolfadheen jechuudha. Isin kana caala tolfattanii bareechifachuu dandeessan jechuudha. Yoo kabanattan taate isiniif
bareechisee isiniif gala jechuudha. Wanni isin dhibe yoo kan jiraatu ta'e barreeffamaan karaa keessaatiin na gaafachuu dandeettan jechuudha. Akkasumas viidiyoo nu dalagu like godhuu hin dagatinaa please, akka viidiyoon keenya karaa nama biraa gahu jechuudha. Viidiyoo keenya like godhaa, nu jajjabeessaa, likeidhaan akkasumas subscribe gochaa. Barnoota ajaa'ibaa nurraa barachuu dandeessanii karaa feesbuukaatiin ta'ee ijiitii ta'ee waan barbaadan jechuudha. Kanaafiyyuu galatoomaa, hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa jiraadhaa.